Rabbiin gaafa nama qajeelchu eenyuun hin mari'atu, gaafa nama jal'isus eenyuun hin mari'atu. Inni kophaasaa waan fedhe hojjeta jechuudha. Inni akka fedhe hojjeta, akka fedhe godha jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota daawwattoota kiyyaa jirra jirtu baga jiraatanii isaa kana keessa isiniin jira. Akkami nagaa qabdanii, fayyaa qabdanii? Alhamdulillah rabbil aalamiin nagaa kiyyaa isinoo maal keessa jirtan isiniin jira. Daawwattoota fi kabajamtoota kiyyaa bakka isin jirtan maratti nageenyi rahmaan isin bira haa jiraatu. Egaa akkuma beekamu har'a maaliin dhufte jechuun keessa hin oolamu. Har'a viidiyoo gabaabduu tokko isinii qabadhee dhufee innis maali jechuun keessa hin oolamu. Obboleettii keenya Fatiyaa harkaa qabdu Samiraa, namni wallaale Samiraa shawuu namni wallaale jira jedhee yaadu namni miidiyaa kana fayyadamu Fatiyaa jaartii Bahar jechuudha. Kan akkasittiin dararaa turte, kan rakkisaa turte har'a waan ajaa'ibaa qabattee dhuftee jirti. Guyyaa Rabbi jedhe malee wanti tokko hin taatu, guyyaa Rabbiin qadara isaatti dabarse malee wanti taatu tokko hin jirtu jechuudha. Obboleettiin keenya kun akkuma beekamu biyya Yamanii keessatti nama hedduu walitti buutee, nama hedduu dararaa turte, nama hedduu waliin wal lolaa turte jechuudha. Har'a gabbaatee waan ajaa'ibaa, waan qalbii namaa qabbaneessu, waan namatti tolu dubbattee jirti jechuudha. Namni viidiyoo ishee argitanii ni jirtan jedhee yaada, yookaan namni viidiyoo ishee hin argine hin jira jedhee hin yaadu. Maaliif jennaani amma galgala kana gadhiistee jirti jechuudha. Yaada ishee yaada bareedaa, waan qalbii namaa hawwatu, waan qalbii namaatti tolu, waan namatti tolu jechuudha. Maaliif waan hundi keenya irraa eegaa turre, waan hundi keenya hawwaa turre, yoom akkas taatee laata jennee yaadaa turre har'a iseenuu ofiiseetii qabattee gadi baatee jirti jechuudha. Inni maali jechuun keessa hin oolamu. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota kiyya, Samiraan akkuma beekamu jalqaba duniyaa waliin wal dararaa turan yookaan duniyaa dararaa turte jechuudha. Akkuma beekamu mucaan kun siirii naannessaa turte. Silaa beekamaadha, ijoollee Yamanii keessa jiraatan siiriidhaan wal dhamaasuu malee namni fayyaa qabu jira jedhee hin yaadu. Garuu jiraachuun mala, garuu irra guddaansaa nama siirii wal dhamaasee, nama siiriin mana bultii namaa diigu akkuma ilaallee agarru jechuudha. Nama siiriidhaan jireenya namaa balleessu jechuudha. Walirraa baratanii walirra baratu jechuudha. Kanaafuu har'a isheen maaliin dhuftee yookaan jettan taate, Samiraanii dhugaa Rabbii dubbachuu fe'anii komentii yeroo namni barreessuuf ilaalaa ture, kaan ni arrabsaa, kaan immoo Rabbi si haa qajeelchu jedhaani. Ani garuu wallahi viidiyoo lama ta'ee tokko ta'een beeku irraa waraabee ture isiidhaa Fatiyaa tumu jechuudha, yookaan Fatiyaa rakkisaa jiru jechuudha. Viidiyoo sana keessatti waan inni dubbadhee obboleettii keenya kana komentii hin arrabsinaadha, gorsaa haga tokko namni kun yoo gorfame irraa deebi'uun malaa, Rabbi si haa qajeelchu jedhaadha, gorsaa yaada babbareedaa kennaafi jedhee dubbadhee ture jechuudha. Isheen illee har'a akkuma jettetti warri na arrabsitanis, warri yaada gaarii naaf kennitanis, warri komentii babbareedaa na barreessitanis hundi keessanuu jettee yaada qabdu kennattee jirti jechuudha. Har'a Samiraanii Rabbi seerraa haa jaallatu, baga Rabbi see qajeelchee yeroo viidiyoo irratti baatee dubbattu waan qajeeltee fakkaatti jechuudha. Waan kanarraa dhaabbatte fakkaatti jechuudha. Siirii kana dalaguurraa waan dhaabbatte fakkaatti jechuudha. Wallaahi Rabbiin keenya beekaadha. Maaliif beektanii daawwattoota kiyya, nuti namni jechuudha jal'ataan kamuu gaafa Raamadaanii dhiyaatee jedhu Raamadaan Rabbiin natti deemaa jira jedhee gara Rabbii deebi'a jechuudha. Gaafa Raamadaanni kun bahummoo namuu bakka isaa deebi'a jechuudha. Maaliif sheexanni kan hidhamte illee ni gadhiifamti, namni kan qajeele illee subhaanallah ni jallata jechuudha. Maaliif akka ta'e garuu hin beekne. Raayyaan akkuma beekamu qaraasuu isaa yookaan nashiidaa isaa 28ffaa keessatti dubbatee ture. Yoon yaadattan ta'e yeroo Raamadaanni gahu namni hundi masgiidatti deebi'a. Gaafa Raamadaanni bahu ni dhiisa jechuudha. Akka waan sheexanni kun hidhamuu mormiidhaaf ba'e fakkaataa jedhee yaada isaa kaawwatee ture raayyaa abbaa maccaa. Har'a waan fedhayyuu taatu akka fedhayyuu taatu Samiraanii sababa Raamadaanni as dhiyaateef, sababa ji'inni rahmataa, ji'inni qur'aanaa as dhiyaatee fi gara Rabbii ishee deebitee jirti. Dhiifama naa godhaa obboleewwan kiyya jettee, warra ani miidhes, warri ani hin miines, warri na miitanis, warri ani isin miidhes dhiifama naa godhaa jettee har'a garaa dhiifamaatiin gabbaatee
chaayinaala ishee gubbaatti dubbattee jirti jechuudha. Waan biraatii miti qajeelummaa ishee caalaa wanni nama gammachiisu jira jedhee hin yaadu. Maaliif jennaani obboleettiin keenya kuni ofiisee qofaaf osoo hin taane daawwattoota iseellee zambii naqaa jirti. Maaliif yoo jettanii amma daawwattoonni ishee gaafa dhufanii as jalatti komentii barreessanii fi komentii badaa ta'uu mala, gaarii ta'uu mala, gaariin akkuma ta'ee osoo jiru kan komentiin taane barreesse komentii masanaa waliinu akka nama hin taanetti yaadama jechuudha. Maaliif inni arrabsitaa atiin kun akkasii jettaa, atiin kun maali jettaa, bor irraa qaanfatu teessa, irraa saalfatu teessa jechuudha waan amma barreessite kanatti jechuudha. Isheen irra qajeelte an akkas jedhee barreessee ture jettee ofitti deebita jechuudha. Dhugaa rabbii dubbachuuf akkasii isheen irra gadi baatee duuniyaallee bira dhaqeen viidiyoo isinii waraabaa dhiifaman gaafadhaa jettee haasa'u jirti. Balloofaa jettee tokko haadha urjii jetti. Haati urjii kun Fatihaa ta'ee hin beekne, garuu achi keessatti isheedhaa maqaa Fatihaa fi maqaa Bahar dha'u hin dhageenye. Nama miidhagu cufa dhaqeeti dhiifama gaafadhaa. Keessumaayyuu haadha urjii jetti. Haadha Hamzaa jechuu yaaddatee hin beeku. Haati Hamzaa akkuma beekamu beektanitti akkuma beektanitti jechuudha. Fatihaa jaartii Bahari. Garuu gaa urjii maqaa mucaasee urjii ta'e hin beekne malee hanga viidiyoo si haga dhumaa dhaggeeffadhee isheedha waa'ee Fatihaa keessa dubbatu hin dhageenye. Fatiyaan illee maalirraa akka jirtu hin beekne. Garuu isheen akka jettetti hunda namaa dhiifama gaafattee jirti. Gabbahee dhiifama isin gaafadhee jira, dhiifama naa godhaadhaa. Warra miidhe hundammoo qaamaan bira dhaqee yoo isaan ayyamamaa ta'an viidiyoo irraa waraabee kan isin gadhiisu ta'a jettee irraa dubbattee jirti jechuudha. Haati urjii isheen jettus namni viidiyoo ishee argitanii jirtanii jedhee yaada. Haadha urjii isheen jettus arguuf teenya inshaallah. Ani hin beekne haadha urjii dhugaa rabbi dubbachuu yeroo isheen duuniyaa wajjinii wal dararaa turan illee argee ture. Achi booda Fatihaa arge jechuudha. Fatihaa Baharii fi Balloo arge. Jaartii Balloo kan amma lammaffaan fuudhee jiru kana rakkisaa turte arge malee haadha urjii isheen jettu yookaan Fatihaa ta'uun mala ani hin beekne gaa. Akkasii namni dogongorre hin jiru, dogongoree jira, dhiifama naa godhaa jettee dhiifama gaafattee jirti. Asumaan warri itti aartanii jirtan dhiifama godhaa fi akkuma isheen jette ji'a rahmataa, ji'a araaramaa tachees nutti adeemaa jira waan ta'eef ishee qofaa miti. Bani Aadaam hunduu ilkaanii fi dhiigni waliin bu'aa jiraata waan ta'eef kan waliin mufatee jiru. Asumaanuu akka afootu walii jettanii akka dhiifama walii gootan isiniin jaa daawwattotaa fi kabajamtoota kiyya. Anaa miti jette sheexanni Hawwaaf Aadamiinuu dogongorsee jira jette. Nuti baniin Aadamii yookaan makluuqni rabbii kun jechuudha. Hawwaaf Aadamuu dogongoran jennee dogongoruu hin qabnu. Seexanii dogongorsite jennee dogongoruu hin qabnu. Hanga nuu dandahame hanga dandeettii keenya nutiin kun of eeguu qabna. Waan badiirraa of eeguu qabna. Waan nu miidhurraa of eeguu qabna. Nama miidhurraallee of qusachuu qabna. Malee Hawwaaf Aadamiyyuu seexanii dogongorsite jennee dogongoruu hin qabnu. Namni tokko balleessa jenneellee balleessuu hin qabnu jechuudha. Maaliif ree namni kun nama akkuma rabbiin kun bifallee adda godhee uumetti yaada isaallee waa hundi isaallee rabbiin kun adda godhee uumee jira jechuudha. Uumaan rabbii tokko yoo ta'u kennaan rabbii immoo adda adda. Amma rabbiin kun tokko gabaabsee tokko dheeressee akka fedhetti uuma rabbiin. Akkasumatti kennaan rabbiin uumee namaa kennu kun adda adda waan ta'eef namni tokko balleessa jennee balleessuu hin qabnu. Ani dogongoree jennee jedhee nama dogongorsuu hin qabu jechuudha. Kanaaf obboleettii keenya eenyu isheen maqaan ishee Samiraa asumaanuu baga gammaddee baga atiin kun qajeeltee baga gama rabbii keetii deebitee. Rabbiin silaayyuu waan beeku hojjeta. Ji'a 12 keessatti ji'a bareedduu ji'a araaramaa kan nuu kennee namni gaafa rahmadaanni kun dhufu isa silaa gumaaf wal eeggatu ramadaan rabbiin natti adeemaa jira jedhee dhiifama waliif godha jechuudha. Atiin kun wallahi yeroo itti waan kana guutummaa gootu nama ramadaan rabbiitii miti nama maqaa rabbii biratti dhaan sodaatu natti hin fakkaanne. Akka yeroo sana aniin kun akkasii aniin kun maali an akkasiin gochuu danda'a ana jalaa bahuu hin dandeessanii jettee yeroo isheen dhaadattu jechuudha. Waan ramadaan rabbii as adeemu sodaattu miti waanuma maqaa rabbii sodaattu natti hin fakkaanne. Garuu dubbisee keessatti waan jette ani sodaa rabbiin hin qaba. Garuu aarii namaatu akkas na godhee gochaa namni narra godhetu akkas na godhee jettee jechuudha.
namni tokko ilmi namaa tokko namni na godhe namni na miidhe jedhee miidhamuu nama miidhuu hin qabu. Garuu nutiin kuni miidhamna jennee miidhaa keenya deeffachuutti fiinna waan ta'eef kanarraa immoo of duuba deebinee miidhamaan gargaarsa rabbii qaba. Kan miidhame rabbumatu cinaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu haga dandeenye waliif dhiifama gochuu haa yaallu malee wal aaleffannee aaloo wal bahuu aadaa godhachuu haa dhiifnu isiniin jedha. Obboleettii keenya baga rabbi si qajeelche. Akkumatu jettee warra sitti aaree jiru warra itti aartee jirtu warra ammoo dararaa turte dhaqi dhiifama gaafadhu. Garuu asirratti illee dhiifama gaafattee jirta. Sheer godhaa biraan naa gaha jettee jirta waan ta'eef akkuma jettettu qaamaan dhaqi araarfadhu. Jaarsummaadhaan dhaqee araarfadhu moo akkam godhu komentii jala naaf haa jettee turte. Jaarsummaanis bareedaadha. Jaarsummaa fudhattee deemtus bareedaadha. Akkuma sitti tole gootee akkuma gooteeyyuu jarri kun si araaramuu qabu. Ilmaan haadhaaf abbaarraa adda faca'aa walitti deebi'anii bultii isaanii bareedaa sana oofachuu qabu jechuudha. Maaliif bahaar akkuma beektanii haadha manaas wajjin wal dhabee akkaseen godhaa jirtutti gaa ilmaan isaa walirraa faffaca'anii jiru waan ta'eef amma araarama kee kana rabbiin sababa godhee uummata kana wal deebisee jireenya isaanii duriitti rabbii haa deebisu siin jedha obboleettii kiyya. Viidiyoon qabadhee dhufee kana fakkaata. Warri maatii naaf hin taane akkuma garseentanii sabskiraayib laayik sheer gochuun dagatinaa isiniin jedha. Haga viidiyoo biraan walitti deebinutti nagaan naa tura.